Yaa baay'ee obsiine baay'ee yaa habuu koo dhume tiruun koo baddee jiruun koo dhabee tiruu koo. Goseetirraa naan dhufa ka'ee gadaa karrayyuu karaa maqii dukkana keenya madaan nuuf fayyuu. Yaa baay'ee obsiine baay'ee yaa habuu koo dhume tiruun koo baddee jiruun koo dhabee tiruu koo. Goseetirraa naan dhufa ka'ee gadaa karrayyuu karaa maqii dukkana keenya madaan nuuf fayyuu. Yaa baay'ee. Yooyyaa jirra jirtu kabajamtoonni fi jaalatamtoonni maatiiwwan hundee HD hundi keessan nagaa fi kabajaan keenya bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu isinin jecha warroonni toora YouTube channel kanaaf immoo haaraa taatan toora YouTube channel kana subscribe godhaa akkasumas immoo viidiyoo kanaan like godhaa isinin jenna jechuudha. Egaa akkuma beekamu aartisti Tulluu Taaddasaa wallee mata dureen isaa badhaatu jedhu qabatee dhufaa jira jechuudha. Walleen kun kan inni irratti gadi lakkifamu toora YouTube channel mataasaa Tulluu Taaddasaa Official jedhu naannoo subscriberii 7,000 wayii kan qabu irratti kan gadi lakkifamu ta'a jechuudha. Kanaaf walleen kun kan inni gadi lakkifamu guyyaa jimaata ta'u jechuudha. Kanaaf hundi keessan deemadii YouTube isaa subscribe godhaa akkasumas immoo viidiyoo isaa like gochuudhaan akka inni viral godhaa isin jenna jechuudha. Yaa baay'ee obsiine baay'ee yaa habuu koo dhume tiruun koo baddee jiruun koo dhabee tiruu koo. Goseetirraa naan dhufa ka'ee gadaa karrayyuu karaa maqii dukkana keenya madaan nuuf fayyuu. Yaa baay'ee obsiine baay'ee yaa habuu koo dhume tiruun koo baddee jiruun koo dhabee tiruu koo. Goseetirraa naan dhufa ka'ee gadaa karrayyuu karaa maqii dukkana keenya madaan nuuf fayyuu. Yaa baay'ee obsiine baay'ee yaa habuu koo dhume tiruun koo baddee jiruun koo dhabee tiruu koo. Goseetirraa naan dhufa ka'ee gadaa karrayyuu karaa maqii dukkana keenya madaan nuuf fayyuu. Yaa baay'ee obsiine baay'ee yaa habuu koo dhume tiruun koo baddee jiruun koo dhabee tiruu koo. Goseetirraa naan dhufa ka'ee gadaa karrayyuu karaa maqii dukkana keenya madaan nuuf fayyuu. Yaa baay'ee obsiine baay'ee yaa habuu koo dhume tiruun koo baddee jiruun koo dhabee tiruu koo. Goseetirraa naan dhufa ka'ee gadaa karrayyuu karaa maqii dukkana keenya madaan nuuf fayyuu. Yaa baay'ee obsiine baay'ee yaa habuu koo dhume tiruun koo baddee jiruun koo dhabee tiruu koo. Goseetirraa naan dhufa ka'ee gadaa karrayyuu karaa maqii dukkana keenya madaan nuuf fayyuu. Yaa baay'ee obsiine baay'ee yaa habuu koo dhume tiruun koo baddee jiruun koo dhabee tiruu koo. Goseetirraa naan dhufa ka'ee gadaa karrayyuu karaa maqii dukkana keenya madaan nuuf fayyuu.